Maa fi anfusihim. Abadan Rabbiin godhii namaa kenne namarraa hin fudhatu hanga abbaan jijjiiramutti jedha Rabbiin. Si quubsee si beelessu. Ol si fuudhee gad si deebisu. Fayyaa sii kennee dhukkuba si jijjiiru. Hamma ati jijjiiramtutti jechuudha. Hanga amrii Rabbii laaffiftee Qur'aanaa bara kun. Hanga awalammaa asaabatkum musiibatu qad asabtum mithlayhaa qultum annaa haadhaa qul huwa min indi anfusikum. Sahaabaan hogguma balaan Uhuditti itti buute keef akkamitti jedhanii bara. Sahaabaa Nabii taanee salfii isaanii seennee odoo jirruu akkamitti Rabbiin nu tuqe jennaan qul huwa min indi anfusikum jedhe. Isinuma biraayi uf duba deebi'aa galmee teessan fattashaa jedhe. Sahaabaan akkas jedhe bara uf duba deebi'aa laalaa. Ana biraayi balaan isin buutee namni 70 isin jalaa ramiifte sun isin biraa kaate malee ana biraa miti jedhe. Sahaabaan jedhee beeku. Isin saabaadha? Saaba isin. Ijoollee saabati isin. Ijoollee saabati? Laa. 100 nu hojjaa waan sahaabaa keessa 100 nuutu qaba. Sahaabaa guyyaa san amrii takka qofa nabi shaakala. Sanuma hundaa miidhee nama 50, nama 50 Nabii sallallahu alaihi wasallam bakka kanaan ka'ina, yoo allaattii nu nyaatu gartanillee asiin ka'inaa Nabiin keessa naa itti kaayeetu namni 50 sun keellaa sanirraa ka'e. Namni 50 guyyaa uumni beektanii keellaa san namni 50 sun yookaan sahaabaa fi aduwwii wal seentee uummanni baqate aboo doyaa isaa dhaqee boojuutti shakarnaa jedha. Aboo Nabiin hin ka'inaa jenne sallallahu alaihi wasallam. Allaattii nu nyaatu illee yoo gartan nuun dirmatinaa. Hin jenne namni. Lakkii malee hayi namni injifate ilaallee garra booda qooda dhabna deemnee san namni qooda kun fitinaa qaba. Beekaa. Ormi 50 sun bakka san gadhiisee sahaaban guutuun cabe. Hamzaan ka keessa jiru. Hamzaan radiyallahu anhu warra Mus'ab bin Umayr sahaabaan gurguddaan sun cabe guyyaa san. Dhume nam 70. Sababa maali? Sababa namni 50 rakkoo dalage. Nuti aadaa guutuu rakkoo dalagnee silaa yoom nu tuqeewu? Maal jettan? Yoom nu tuqeewu namni? Nama 50 dogoggora nama 50 sahaabaan filatamaan sun 70 dhume. Kan duniyaan gara nama akkasii dhaluu hin jiru. Nuti biyya guutuudhaan dilooyinee silaa Rabbi yoom nu tuqeewu? Waya'fuu an kathiir hedduu irra isinii dabre. Furmaanni maali? Diin reefu sheekni himu kun gaafa diin amantiin rakkoo keessa jirtu himaa ture sheekni. Rakkoo san injifattee amantiin akka miliyaar muslim duniyaa tana gubbaa jira namni laa ilaaha illallah Muhammadun Rasulullah jedhu biiliyoonaa olii dachii tana gubbaa jira. Gaafa san nama muraasa qubaan lakkaawanii jiran akkasii affeeramaa ture. Gaafa san irra amantiinis dhama qabdi, namninis irra ruuhii qaba, nuti akka jirutti galabaa taane, galabaa xaafii, galabaa garbuu, galabaa boqqolloo irraa baasan taane. Nasii galee? Atuhibbu an takuuna rafiiqa qawmin lahum zaadun wa anta bighayri zaad. Akkanuma salfii dhiiraa deemu seenuu feetaa jira. Ummanni bar sinqi qabaate harka qullaa Salfii harka qullaa nama tikeeta muratee Finfinnee deemu, tikeeta muratee Dubaay deemu ni deemtaa kan qarshii takka keessaa qabu. Ni deemtaa? Akkasiin nu mudate. Dhaggeeffataa dargaggeessa ta'e. Har'a biyya sana yoo dhaqqabnes nuyi. Kunoo Sheekh Abdusalaam taa'u jira. Sheekni kunis taa'u jira. Sheekotii biitaa jedhu. Sheekotiin kun teessuu jiru. Furmaanni fadis namni diinitti deebi'uu qaba toobatee. Kana godhuuf ammoo sheekotiin har'arraa alaabaa da'awaa ol qabdee aradda araddatti ganda kana keessa dhaabbatu qaba. Gandi hundi rabbi deebi'uu qaba. Dachiin barakaa dhabne abadan nuutu barakaa dhabne. Barakaa imaana dhabne. Kata bilaa siimaa kana roorroota karaa kana fudhatu. Uummanni bal'aan diin hin jibbine qajeelfama dhabe. Rakkoo wallaala qaba. Qajeelfama dhabe uf dagate. Guyyuu dachee akaafa. Oduma akaafu waan qabu hunda itti awwaalee fide akaafaa irra gara galchee. Nama bira dhaabbatu barbaada hawaasni. Gharqii jedhanii nama bishaan nyaatu kan nama harka isa qabutti haajamu. Bishaanitti kufuu wayyaa beeki jilitti kufurra. Bishaan lafaa ija barbaadee jalataa si baasa yoo duute illee. Nuti bahara diliitu nyaate. Baharri dilii rizqii Rabbii hulaa nurraa cufu. Rooba Rabbii sanitti hambise. Ni'maa Rabbiin nuu kenne beeyladaan aannan dhuynu ni kutte. Kanniisni daa'ima irraa baafu ni kutte. Tun daa'ima hedduu asii fe'amu. Mee haa deemu kanneen fe'amu. Maal abbaa isaa guuree deemu? Deemu jiru tun biyya asirraa fe'amu. Miskiina wallah. Mee firii takka maa irraa baame? Mee irraa baame. Maal jechuun? ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس. Badiin dachii wal keessa tun sababaa harki namaa balleesse. Harki namaa yoggaa balleesse mitiin bineensi boolla keessa galu, hagaara galu, tad'amu cusaata banii Aadam guyyatti ilma namaa abaarti jedhe. Bineensi boolla galuu fi hagoda galu Rabbi balaa isinitti haa buusu yaa ilmaan Aadam. Sababaa teessan rahmata samii dhabnee balaa nutti buusee jira bineensi goda galu. Rabbi isin haa ta'u mitiin bineensi jiruutti. Nuti waan balleessine hin qabnu, yakka isin dachii kanarra yakkitanii fi nutillee balaan keessan nu qaqqabdee odoo boolla keessa gallu goda keessatti balaan keessan nu buute agabne Rabbi isin haa agabsu. Masii galee nama. Idan dawaan dhukkuba keenyaa eessa jira? Nu bira jira. Hin barbaadin ala. Ala hin barbaadin. Samii rooba diddu takkaa dhagee qulqulluu. Hin diddu samiin. Namaan dhoorka rooba sun. Badii namaatu dhoorka. Dogoggora kee. Maali sheekoo biyya birollee san roobni numa hin jiru biyya hunoo baddaa sanuu islaamni jiru numa rooba nuti nuu warra shahaadaa jee akkamiin nu roobuu dhabeellee namni jiru jiraatu qabaa biyya keessa. Warri baddaa qulqullii beekee jira. Akkana kanaa nama qulqullii beekee akkamii agarsiisa jira Rabbi. Ati Rabbi irraa murattee, Qur'aana irraa murattee, Nabi irraa murattee qulqullii beekee jirta. Qur'aana irraa murattaniif Nabi irraa yoo Rabbi irraa yoo duuba warra Rabbii fi Rasuula irraa muratee wajjin sarbii galuu danda'a. Sani bara qulqullii beekee bartu. Jaarsoo warri shubbisaa harargee lixaa qarama olaanu waa faarsaa. Waa faarsaa guyyaa tokko walgahii irratti dhagayaa fi antiyya qulqullii beekee miskiina jaarsi. Antiyya qulqullii beekee guyyaa lifaafaa olii gayyaa sotalaa irra akkasum jira malee antiyya qulqullii beekee lifaafaa darba darba beekee. Akkanaa karakkisaa jira malee antiyya qulqullii beekee. Qulqullii maal beekee jaarsi? Kalaas akka Rabbi na dhukkeessu beekite. An teessanii na dhibaa jira malee biyya murtii beekan hojii eegan. Jaarsi bara ka jazbaa buquree. Habiitti bira yaatu. Eessa? Isin murtii beektanii jirtani? Hin beeku. Akkamiin adabamuu ooltarree? Rabbi himataa yoo Rabbi qallata. Nabi himataa Nabi qallata. Akkamitti isin hin garamne? Akkamitti garama? Ilma shaffatee biyyaa bahe eessa arganii garamaniyyuu? Kana kaas taa'ee nama jaqaaqaquun hin garafamu iyyuu tanaaf garafamta. Baddaan sun maal Rabbii gootee maal Rabbi godhe jiin? Waan dur abboota keenya bira kaayee nu biraa dhabe Rabbi. Amaanaa dur abboota keenya nu biraa dhabe. Saniif adabama. Amma waan isin jiru biyya tana asiin an keessa deemee amma waliin ga'uu hin danda'u. Oromiyaan ni dheeratte. Sheekkan biyya tana jiru hawaasa keenya taraa akka Rabbiin walitti araaramu. Rabbi akka araarfannu. Jechi kun isinitti haarawa Rabbi araarfatu. Nama kana araarfataa jiru warra soddaa araarsine, adeera araarsine, abbaa guddaa araarsine, raaga kennine, jibicha kennine, araarsaa turre. Maal jedhe? Meeqa abbaan gadaa ilmoo horii tokkicha qabnu qalee nu araarsisaa turre? Moo keessa keessa kana jiru? Dhukkee nurraa kaasee kaanis tumee yakkee sayiitti ergee hin araarsan hin dhiifne. Amma Rabbiin araarsuuf jibichatti hajama. Maal jettan? Horii baafta, maallaqa baafta moo jibicha baafta moo raada baafta? Raadan baafta. Waan tokko sirraa fedhu. Rabbi araarfatuun dirqama nuti hundi keenya. Rabbiin nu mufatee jira, Rabbi haa araarsu. Maal jettan? Rabbi araarfate. Rabbi jaarsatti hin ergan. Jaarsatti hin ergan. Numa tawbatan. Rabbi yakkee dogoggoree dhiifama. Ibsullee barbaadu. Gaazexatti hin kataban. TVtti illee baasuun barbaadu. Hulaa cufattee, yaa Allah, galmee naaf si jidduu jiru. Galmee tiyya yakkaa, yaa Rabbi, naa. Namticha tokko kan ummata Nabi Muusaa keessa jiru, Nabi Muusaan nabiyyiin Rabbi istisqaa bahee rooba dhabe. Nabiyyii kadhatee Rabbi irraa keessa dhagee. Yaa Rabbi kiyya, maaltu na mudate jennaan, nama hamaa tokko uummata kan kee kana keessa jira, sababaa isaatiin si deemaluu jira. Tokkichaalee tokko as keessa jira ka gaddaafati sanii jecha si qeebaluu oolee. Muusaan uummatatti as deemee, yaa uummata, nama gaddaafaa tokko isin keessa jira jee Rabbiin, sababaa saniitiin rooba isin dhoorke jee, yaa nama sani, gama Rabbii kan keetii toobaa deebi. Namtichi dhiiroo wayii ana taati, namni baruuf shakkuun gaarii mali, gisee hunda of qulqulleessanii of kaa'uun gaarii. Dhiiroo ha sababaa isaa roobni dhabame kun wayii ana taayaa jee, yaa Rabbi, doosee naa fi si jidduu jirtu naa dhiisi, yaa Rabbi jedhe. Roobni roobe. Yaa Rabbi, maa roobne duba? Namtichi hin agarre, namticha barbaadne dhabne, as bahi jee dhabne jennaan, ni tawbatee jee, tanaaf roobee jee. Yaa Rabbi, namticha san agarsiisi jennaan, gaafa inni yakka dalaguu sin garsiifne, isaa tawbate si garsiisaa. Mati arguu fedha nama san jedhe Nabi Muusaan, gaafa natti dilaawee yakkee unin dhose san dhabee, arra isaa tawbatee si garsiisaa jee, hin garsiifne. Tokko tokko keenya daqiiqaa ammarraa kaafnee gama Rabbii tawbaa. Doosee keenya haa tolchu. As booda gara araddaalee jirtuu duulli da'awaa Hashi Abdusalaamiin hoogganamu, yoo sheekha isa guddaa yoo beektan, kan isaaniin hoogganamu, mee sheekha Abdusalaam umrii ilaaluu kanaa irra guddaa isaaniin maqaa keessan. Sheekh Muhammad Ahmad kana hoogganu kanaaf gareen da'awaadhaa duula ቤት ለቤት ክትባት hojjeta dhageesse, duula zamachaa talaallii ቤት ለቤት ክትባት hojjeta, duulli talaallii uummataa isinii gara hin dogoggorina, dubbii fi booluun yeroo nama miliin darbee. Waan sheeniyyuu qaqasaa. Gajara dhaggeeffadhu, ani waan dhaabaa jira yoo sii galuu baate malee. Mucaan kun gaddaafaa waraabaa jira. Kutee dubbii kutee ni alaalaan fakkaata malee waan dhaabaa jira. Duulli ቤት ለቤት ክትባት ማለት talaallii hula hulatti, duulli talaallii da'awaa biyya tana keessa taasifamuu qaba. Maa ustan darasan sheekonni, namni sheekota darasaatti jiran as keessa maa ustan duba ee jettanii harka wal guddanii, duulli kun taasifamuu qaba. Kuni sheekotiin hoogganamaa. La nan nama achi da khutbaa khutbaa imaam amma walii galee duulli sheekotii tanaan hoogganamu. Jiddumattuu waa isin himu, namni bari yoo himaniif malee namni garii jiddumattuu dhaamsi kan dhaamu kun amiin Ibroo kan sitti fakkaanii hoogganaa imaama fi du'aata Oromiyaa duraanii. Gaafatamaa damee da'waa fi barnoota federaala Itoophiyaa. Waan irra dhaabe kana boruun qaba. Waan irra masgiida irra taa'ee dhaabe kana boru gabaasaan barbaada. Akkasiin beekee akkuma dur fiiguu san seetee hin dogoggoree silaanii muturee akka hin dogoggoree boru gabaasaan fedha, baatii 2 booda gabaasaan fedha. Araddaalee takka ta biyya keessa osoo daawwaan biyya keessa hin baafne roobni takka caala. Guyyaa gadii isin sharafa. Ana isin irra beekaa deemuu tan. Akkasitti isin fakkaatii nama magaalaa taa'ee nama ajaaju isin fakkaatii. Wanni biyya akkasii beeku. Cuufa nama magaalaa taa'urra baadiyyaa isaa anaaf beeku. Baadiyyaa inni magaalaa biraa gale san anaaf beeku. Akkasii kana fudhatu. Sheekotii magaalaa teessee namatti waa dhaamtu sitti hin fakkaatin. Baatii 2 booda gabaasaa ture waan irra sheekan. Damee da'awaa ta'a dhimma Islaama godina kanaa. Dhimma Islaama godina kana jiru. Damee sanirraa hin gabaasa fedhaa waan irra dhaame kana. Akkasii qabatan. Assalaamu alaikum.